isaa baay'ee barbaachisaadha. Akkasumas takkaan tana fixeen darsii tiyyatti dabraa wanni yeroo hedduu namni gaafatu yeroo hedduu wama hiikaa kan jaarsa akkanana godhe jaartiin koo faallaa koo jirti jaarsi koo akkana naan jedhe sadeen rabbi qabutti هنجر sii kenna ستيشن naan سنة jedhe anii هنجر kameera moo ستيشن hinii سنة kamne توصيل مجاني لا محل yeroo عندهم hedduu كسائم haasaamu. بقيمة 150 ريال Ustaaz Abdallah العملاء ol bahi. الجديدة نطلب Ustaaz حبة على الفحم Abdallah معروض والطلب يوصل لك ol أسرع bahi شيء. turtee يا dhufte ana سلام يا سلام. mee هنجر Ustaaz ستيشن Abdallah سنة sanirraa bootaa naa kennaa fi namni tokko olaa ba'u ol bahi. Duuba yaa obboleessa kiyya yaa ilmaan tiyya yaa obboleettii tiyya sadiin sii kennamni yoo jedhe tokkotti lakkaa'ama jennee yeroo hedduu haasofnaa hubadhu tokko jedhamteen lakkaa'amti tokko jedhamteen lakkaa'amti. Jiini tokko jiinatti keessa hiite sun utuun dhumirra ja'a jechuu dandeessa. Sideeffadhe jechuu dandeessa yoo muwaafaqaa hedduu keessan gammachuun jiraate. Garuu tokkoon sun bootaa qabatteetti. Tokkoon sun bootaa qabatteetti hin sochootu. Lakkaa'amteetti. Isiin sun waggaa isa ta'u waggaa lama waggaa shana ta'u tokkoon isiin lakkaa'amtu sun bootaa qabatteetti ganaa wal loltanii ammoo takkaan si'ii kee jedhe lama taateetti eega rajaa jedhee ka'e ammas tana rajaa jechuu ni qaba lamaami kana booda furmaata qabu tokkitti malee tokkoon sun maal wajji taa'u dideeyoo takkaan hafte san duuka buufnaan nama birooti malee si halaal hin taatu. Kanaafuu insha Allahu ta'ala of eeggachuun tartiiba shari'aa islaamaa beekuun dirqama. Kanaafuu Ustaaz Abdallah baga dhufte mee hafuura baafadhu si booda darsii geggeessaa hafuura baafadhu. يا سلام. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ما شاء الله. بقى ربين نقاد أنا ولدت نديبسه تقوزيقا قدو كان أخما تتلا سقالين قم ففردتيقا قبنيتما والبو فادت دمني جل ما خنا دمني باتو ريبيتو الحمد لله يرو تكو تكو وانك انا من ابمتو اما الحمد لله فارم كنيساتي خنا ولدت نديبسه غابا كين عمري ساني ربي نحات ايريسو بكا جران التربين نوف هاتك سجنة ورجيوان كينيا بكا ربي نقادان gammachuudhaan asitti waliin nu deebisee gaaddisa ilmiitti yenna wanti keessanuu warri jalaa warri gubbaa warri dhiiraa warri dubraa nageenyi rabbii rahmanni rabbii bakka jirtanitti isinirra haa jiraatuun isiniin jedha akkasani alhamdulillah yoo dhaamsaa yoo gorsaa yoo du'aayii kan baabaa keenyaa wanni caaluu hinuman jirre الحمد لله إنوف لمن له قلب أو ألقى السمع وهو شهيد نمك قلبي كباتي أسجراتي تقفتوف أناف أبولي وانكينيا نعمة ربنا كان ربنا رديها ترسسنين جنة نعمة قد ربنا خنه نعمة قد أنكر جدمي قرتي أمالي المامون دندين ربنا وكنه ولكن يرجع ربي عليه الصلاة والسلام لا تعرف النعمة إلا بعد زوالها
ni'maan hin beekamtu eega rabbi namarraa fuudhee malee jan. Kanaaf ni'maa rabbi nuu kenne kana laallee rabbii keenya shakkarree itti fayyadamuun nurra jirti. Saniif obboleewwan keenya warra itti fayyadamu rabbi nu haa taasisu. Barnoota keenya barnoota firii qabdu, barnoota ija qabdu, barnoota bu'aa qabdu, barnoota dhaloota dhufutti nurraa dabartu kan nuti ulamaa'ii keenya irraa hambifnee dhaloota dhufuun geenyu. Numa kana nama ilmi isaanii hambisee dhalootaaf dabarsu rabbi nu haa taasisu. Kabiraatii miti kabiraa dhufee ilmi sheekotii keenyaa hin dhaalu. Numaatu dhaala. Akkamitti dhaalla? Akkamitti ilmi isaanii hambifna? Akkamitti isaan bira dhaabbanna? Namni ulamaa jaallatu. Namni gartee ammallee diin al-islaam kanaaf yaadu fageessee waa yaadee ilmi isaanii irraa lafa nuu kaa'u. Kanaaf gaafii fakkeenyaaf gaafatan rakkoo waggaa meeqa? Dhukkuba waggaa meeqa? Dhukkubsattanii doktooratti wal'aanamtan dhabdanii bakkatti wal'aanamtan dhabdanii inni dhiira ta'e dhukkubsatee inni dubartii taate dhukkubsattee qalbiin cabdee waggaa meeqa taa'aa jirtu asitti dhuftee guyyaa tokkittii keessa laffaatii tokkoon malitti qalbiin kan kee fayyee bahaara furmaata argattee dhukkuba kan kee wal'aanamtee. Kanaaf rabbii keenya galatoonfannee maal ta'uudha qabna ree? Barnootatti jabaachuudha qabna. Laffa'amee itti xaaramee aarsaan meeqa kaffalamee tiyyi barnoonni kun baratamee dhufee as gahee har'a qabeenya hawaasaa ta'anii hawaasa kana fayyadaa jiran malee akkuma keenyaa kana bakka tokko taa'anii jiruu bareedaa qananii jiraatanii ilmi kana laaftuma wayiitti akka nama magaalaa irraa bitatu wayiitti bitatanii numne bara. Aarsaa guddaa nama kaffalchiisa. Namni diiniidhaaf qabsaa'u, namni diin al-islaam galmaan gahu, diinii kanaaf dhaabbatu waa hedduu chaalenjii hedduu mudata. Chaalenjii hedduu mudatu kan ammoo obsee yoo bira tarkaanfate malee galma gahuu hin danda'u, diin kana ceesisuu hin danda'u. Akkuma ergaan rabbii nuu dhaamanii jiran wasiyyaa isaanii dagachuu hin qabnu. Keessatti zabana boodaa jaa ergaan rabbii alayhi salaatu wassalaam. Namni diin al-islaam qabatee diiniidhaan dhaabbatu akka nama ibidda jalla loqoda gariitti dhamala jedhan. Loqoda gariitti immoo giimi jedhan. Ibidda giima'ee kanatti gubu kana akka nama harkatti baadhatee deemuuti jedhan. Keessatti obsa barbaachisa. Yoonii fi gartee ammallee gadhiise jalaa dhaama. Gubataatuma obsuudha jechuudha. Yoo gubataatuma immoo obsee baadhatee hoo ni tarkaanfata galma gaha jechuudha. Kanaaf yeroo nuti keessa jirru yeroo akkasiiti. Yeroo giimii harka baadhatan. Saniifuu obsa baay'ee nu barbaachisaa. Warra obsee baratee barsiisu rabbi nu haa taasisuun isiniin jedha. Kanaaf sa'aatiin baabaas gahee jira. Inshaallah gara darsii isaaniitti isaan haa deebi'anii. Kanaaf jabaadhaa isiniin jenna. Isinii waliin jirra. Rabbiin bakka isin yaachisu, bakka sammuu isin nyaatu, bakka qalbii isin cabsu hunda rabbi isinirraa haa laalu. Bakka guddoodha jirtan. Waan guddoo namallee seenaan keessanis garuu seenaa guddoo dalagaa jirtan kanaa wajjin ilmii keessan innaa jabaadhaa.
carraa isin argattan namni hin arganne, abbaan keessan hin arganne, haati keessan hin arganne, obboleewwan keessan hedduutu hin arganne. Alhamdulillah jecha akka irratti naaf jabaattan dhaamsa kiyya taati. Nagaan naaf turan isiniin jedha. Wassalaamu alaikum wa rahmatullahi wa barakaatuh. وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. بارك الله فيك أستاذ عبد الله. ربي سرها جالتك، ربي اللي سنها بركة جيسو. أم سبريدا حواسا خيتي دامتي قلتهم الفات وجراتو ما شاء الله تبارك الله. حواسا كين يقا إن شاء الله ورين درسي أردفتن درسين تين بكي جرو كتابة حجي سيني جرا حجي تنقا ربي أنا اللي إسن اللي tokko tokkoon ta'e odoo achiin dhaabbatiin qabriin si waamini rabbi si haa dhaabu bareechaan iyyadha yeroo qaraatan kana qalbiitti deeffadha dhaggeeffadha niyyadha leenan hajjaa jechuun iyyadha dhiiraa dubartiidhaan isinii galtee rabbiin nageessa numan dhaqa guyyaa tokko jechuun of ilaalina akka rabbi ilaala dadhabina keessan ilaalina dandeettii rabbi ilaala isinii galee nama meeqatu duniyaan qabne karabee rabbiin achi dhaabee jiru. Shekii takkatu hajjii naqa du'aayinaa godhaa jedhani nama madrakii gubbaa dhufanii. Bareechaan dhaggeeffadha warra niyyaa qabu warra himmaa qabu. Hajjiin naqaa jennaani miskiina namaati warri silaa du'aayii kadhatuuf kun ija keessa wal ilaali. Hayi boo namichi maali hajjiin kun qalduma ta'e. Namni ofiifuu waan ittiin bulu hin qabne akkamitti hajjii dhaqa jedhanii wal ilaalan du'aa kadhachuuf dhiisanii abboo kadhaa fi kamaan rabbiin naa kadhaa jedhe duniyaa kee duniyaan laalinaa rahmata rabbii ilaalaa kadhaa fi jedheen tokko abboo naa kadhaan jedhee bar hajjiin naqa murataa bar mee himmaa zalaala hajjiin jedhee isinin jees rabbina kadhachuu dadhabdan yaa rabbi ishee sharafuu kan dhagaa jedhe biyyi yaa rabbi ishee sharafuun kun sittiti niyyaa tolan malee duniyaan qabanu yaa rabbi ishee sharafuu kana hajjii dhaabii jedhee boo'ee kadhateef qalqeeti isii galee jennaani galanii yeroo isaan galanuu yeroo oolaan rakasaati oolaa wa'ii korbeessii isaanii qee jira xiqqishaan takka. Isuma sana fuudhanii niyyaa tolanii boromtuu gabaa geeffatan. Hajjii jammaruufi baar. Asumaan oolaan akka nasiibaa du'aayichi qeebalamee bakka isaan yaadan dhiisanii waa wayyaa biteef. Gammadanii rabbiin galateeffanii suyuuda shukrii bu'anii gabaadhaa birritti borsaa kaa'atanii galanii. Yeroo gananii dhaqanii qeegaanu haadhoon korbeessa sanii rooba baqattee manjalee manaa dhaabbatanii egaa dheebuun isaanii beetal haram dhaquudhaa beeka. Aboo haadhoo korbeessa oolaa isaanii kana dhaabatanii ija keessa ilaalanii quufuu dadhabanii oolaadhuma kan ofitti qabanii dhungatan. Naajiran. Kolfitaa Abu Abdallah naajiran. Jedhanii nool adaan. Jennaani intalli argitee wiyyee jette abbaadhaan. Eeda'ee jette. Ababbaan immoo hadha dhaqaa dhaqanii jette. Oolaadhuma fixeensa quufte kana dhungatu. Maal dubbiin akkanaa jettee jennaan us jedhaniin. Intalaan oolaan kan koo jedhan hadhuma du'aayii kadheen korbeessa oolaa gabaa geeffadhee gurguradhee birrii wayyaa argadhe dhungoo guyyaa tokkittiin dhungadhe jedhan silaa danuu dhungadhaa haadha kee waggaa meeqan dhungadhe isii maallaa goote oolaa kootti deebi'een dhungachuu kabajanii ammas dhungoon haadha keetii waggaa meeqa dhungadhe hajjii na dhaabeedha jedhanii kunoo oolaan koo hajjii na dhaabuuf deema akkuma jedhan jaarsisuun حجي برناسا والله وبالله الكريم
qissaa kana eessan naa'iman makkaan dhufaniiti fudhee galee yeroon achi jiru san mana kiyyatti qissaa kana nutti himan akkatti dhaqan miskiina asumaan namni gaan jaallataa du'aayi nuu godhaa jedha utuma jedhanuu namni kun waa walitti dadarbatee fi gara 10,000 wayii ga'eef amma gizee geggeessuu dhufu namni inni kaan 1,000 inni kaan 500 inni kaan maal adaraa gaashee sharafuun hunda gatina utuma jedhuu birrii hajjii irra dabree fi rabbiin hajjii isaan niyyatan isaan sa'araabee kanaafuu akka keessan ilaalinaa akka dadhabbii keessanii ilaalinaa rabbiin dandeettii qaba hajjii numa dhaqxanii qajeelloo qaraha qajeelloo dhaggeeffadhaan isiniin jedha rabbi sinaa barakachiisu rabbillee sinaa mul'isu wallaahi tokko tokkoon teessan rabbi sinaa dhaabu hajjii tana rabbi sina dhaabu hajjii tana rabbi sina dhaabu umraa tana illee rabbi sina dhaabu rabbitti bucuudha wamaa dhaalika cala allahi biaziiz kanaafuu rabbiin jala harka qaba oduu arkaana islaamaan guuttatin qabriin isiniin nyaatini rabbi sina dhaabu jechuufan isiniin jedhe yaa ijoollee tiyya barakadhaa ulfaadhaa gama darsii teenyaa deebin bismillahi irrahmaan irrahiim alhamdulillahi rabbil aalamiin وصلى الله على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين السلام عليكم ورحمة الله وبركاته كبجمتوتا برتوتا دين الإسلام درسين تينيا الراء المسألة الرابعة في شروط الحج قافلي أرففا شرطي حجي ilmina maa tokko yoo maal qabaate hajjaya heerri hajjii kun maali waan jedhamuu itti dubbata darsiin guyyaa irra yushtaratu liwujuubi alhajji 5 shuruuxiin jedhan nam tokko hajjii dhaquudhaaf shirxii 5 qabaachuu qabaa qalbii naa deebisi amma namni tokko hajjii dhaquudhaaf shartii 5 qabaachuu qaba qalbii kee deebisii dhaggeeffadhu shartii 5 kan dubartiinis qalbii kee as deebisii shartiin kee as keessa jira atifaan qabeenya qabaachuu bichaa miti kasitti wajabu muhrimeen namni halaala sii ta'u si bira jiraachuun sharticha keessatti lakkayama kanaafuu qalbii kee as deebisi طيب شرطين حجي نمت وجب واشني تكفان الإسلام مسلمة وراجرة شرطين حجين 6 وجب مسلمة ورا فلا يجب الحج على الكافر حج إنما كافران رت واجبا تو انجروا ولا يصح منه يون اللي دكين حج يغرتي فيار ران تو اسرت واتك وبدا كافر نمني جدم كون كحجين الران ايام نكون نما كمي توكو كانوا كفر الرجراتي قدتي الرجرو فلما تامو نمني صلاة ربي كاد كافرة نمني صلاة ربي مرمي كافرة نمني انسجن كافرة نمني انسجن يو حج اللي حجين التوجبت يو حج اللي الران كيبلم تؤبت يا نما أبا قبضو هذا قبضو وتو أبان كي صلاة والمبرين كبين كي بابتي حجي لك أنجرين وتو آتي كي صلاة والقبان كبان حجي لك جتة كبين كي وقاد رامنا عربا وجتة قدين نكين حجين جرا حجين تو حجين جرا كيبلتين قبو إن صلاتنو حجي در صلاة ند واجبا واجبا تكبل لي ستة واجبا تكون الكاسة جتشون منتان دوبا هيرا يقد يا محمد يا عبد الله يا ذاكر يا خليل يا فلان مكانكم مسلمة سنغوتو زري غاري كباتشو مسلمة سنغوتو أبين غاري كباتشو مسلمة سنغوتو بريدو ما جاهي كباتشو بري مسلمة سنغوتو of gadi qabii of kenni ani gabricha rabbii tijee nama rabbii yoo bakka tokko qabe kufu
yoo bakka tokko buloona keessaa fuudhee gangalatu akka nama idaan qomataa irraa muranii annama sani jedhii gabrummaa kee obbeekii rabbiin gabbari of gadi qabii mataan dadhaabini of hin tuttuulini akka nama namarraan uumamne of hin godhin akka nama jabaa of hin godhin akka nama jabeenya kana dhuunfatee wajjin hin qabrii dhaquu of hin godhin sirraa shaaraa rabbiin gabbari gadi jedhi idan shartiin hajjii waajiba ta'u waa shani كدراء إسلام ماذا فلا يجب الحج على الكافر ولا يصح منه حجين كافر الرت وجب فيال لين تو كافر جتون أكام من سئم سني نما ميكتو صلاة قبان كم نما ميكتو والربين جب جل النكراو في اتباع سجرا نما ميكتو قبر ماجرا nama meeqaaf sagadamaa jira nama meeqaaf sujuuda bu'amaa jira nama meeqatu akka namni isa gabbaru jireenya duniyaa keessatti gaafa inni du'e illee tolchee duniyaa irraa deema akka dhiyoo tana لأن الإسلام شروط لصحة العباد إسلام من عبادان ما فياته وداف إسلام من شرطي دا نما مسلمة ايتو عبادان إسا فياتات يا رعاك الله وبدا بكتوتنا إسلام من تبسته إمامات لون إمامانا من قدو وتو نمني آنغوتين الباء جدود آنغو الباين آنغو الرتا وتو نمني جدو قبري كيسا نمتيسي سرب بريتشا وبدا وتو نمني أنا وفين جدو أنا كجد ربي قتائنا ما جد ربي نما كيسا وتو نمني نما بوسكاو بربادو أركبوس كيسا نهم ندو ورب مالي تاتي يدو تنتاتي كوبا قبدامي مالي قبري نم تكو نما تكا إسلاما كيسا ننقبارنا قبانا باسا ما جد ميميك بيتا مودني سيد العارفين انت مودا مسون غرقو هديبو أبان الددا زيارة مسون غرقو هتو طوافني مكة ديما وقبري كو هتو جتشو بر لما جي الدنيا تسرف بالليسي دوتي سالي فتنة جيريني سالي فتنة تجي ربو سبحانه وتعالى يا رب نجانو بس شرطين حجي واشن شنن كيسا إسلام ما نتاكا قبض نوني غافة تمتا لما فان شرطين حجي نمت وجبو العقل عقلي قباتشو سقلي كوني نجيسا موهن نجيسو شرطين حجي نمت وجبو ربي سيها جيسو أنا الليس اللي تجارسك عبدو جارسا ولين تجارتيك عبدو جارتي ولين تأباك عبدو أبا ولين يا ربي دوائتنا ناكيبالي تهانك عبدو يا رب كل إجول لي قادي سكنا جيتو حجي جيسي تمالي دنيا رانا دورانو في يا رب سيقاتي إلمان كبجاك عبدو خان بلالوتنا مساكنا بلالوتنا منكنا ألفنا كنتكن بلال أبسميوتا سينا أجتكن ربي أمانا ستكن ربي أمانا مان بلسين أرض مقدسة محبطة وحجي إجول لي تنانا عبدو مالي أكنت تنرانا بسر ربي أمانا ستكن نيرا آمين نجلا جد ربي جبدو رحجي سفري الدنيا تنرى يودا كنما قمتشيسو حجي مالين جروبات إمالي الدنيا تنرى يواتي ديمتي أدرانا ندقتنا بكر أكتن سنت بك بركاك عبدو سنتي نندقتنا جرين نمني أمانا سكنتي دعايد نندقتنا جرو أردي بركاك عبدو أردي مكة مالين جرو أردي يودا كان سلاني توكتين كما إبا توكتنا ما جيرمتو أردي مكة مالين جرو قبلان مسلمة مكة مالين جرو كعبان مكة مالين جرو أرديو رتياتي أكا غافا غرا حقا كيتي باتو تربي سيدي بسو أردي مكة مالين جرتو عرفة عجيلا لا إله إلا الله لا إله إلا أيروبا رقم نمني فارون قبوبر أمريكا رقم نمني فارون قبوبر بيا الدنيا تنرى ديمو نمني فارون قبوبر بيا بيت الحرم زيارة يورا فارون قبا إلمنا ما مكا غاري قبا مكا مغاري قبا بو ها تكو ربي سياداب دلقات اللي تبي براسي فجأة تنقر مكاسي هذه بسرب بياتو كل تاتو بيتي ربي جلدت ربي كرتا انت عمون تو نتا أبر قلت رات ديمتو تنا اللي إجازة منا ربا ديمتو تنا اللي
هيريك كغنا بات تأما هيريك أجنتان اللي هيريك إيرك دوبرتيك جمست سهانان ربي انتي ويا تكليتها تو أربا وجن اللي دايتو بيتي ربي كرت سجدي أديك إلى فبوته ميلك بريد دون تبكى ميل نبي أبته ربي بريك برت مقام غاري أرجعتا ها هيريك أشكت رزقك أشكت أكنا يوسين جنو أشد أبتشو جتشو مالي دايتي أشتاومي شرطين حجي نمت وجبوا إني لما فا العقل عقلي كباتشو الله أكبر يا ربي مراتا نقولين نمني مراتي أوفين بيكو نمني مراتي ساعتين بيكو نمني مراتي جارتي في جارت سوالين بيكو نمني مراتي قويا فلكن بيكو نمني مراتي أوفين رفين جانا نمني مراتي أوفين رسا قرابيا نمني الله نمني مراتي سقرا نياتا نمني مراتي فون هري فون سري نياتا عقلي كبادو عقلي كربي سكت هايقو يا ربي أعوذ بك من زوال نعمتك جري ربي جلارك أبي يا علم خيا انت لخيا يا ربي نعمانا كني ترى عقلي بريد دون قبا عقلي تنانا فرأتين جري قافا عقلي ربي سر فرأتي سريت هذا إذن شرطين حجي لما فا العقل وعقلي كباتشو عقلي كباتشو قافا عقلي قدتاتي حجين ستي وجب فلا يجب الحج على المجنون نما مراتا رتي حجين فيانتو وجب ولا يصح منه مراتا يودك حج إلا إذن كيبلمو يروني مراتو ما قبسان لأن الأقل شرط للتكليف عقلي كباتشون وجين درك ما نمت تورتي شرطينا والمجنون ليس من أهل التكليف مراتان ور إبادة واجبة اتقول أمي أمانان اتكن منتو ماليف ومرفوع عنه القلم قلمين الرافون أمانا حتى يفيق أما وياوت كما في حديث علي رضي الله عنه أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال رفع القلم عن ثلاثة عن النائم حتى يستيقظ وعن الصبي حتى يبلغ وعن المجنون حتى يفيق الله أكبر قلمي إنما سديت وان كتب دجل نبي إجولتي أنا دقيسا قلمي إنما سديت وان كتب دو قلمي معسيا نما سدي قبون دندي سبدي نما سدي tokko eenyu namni rafu yoo waa balleesse irriba keessaa qalamii wanjalaa ittiin katabamtu amma dammaqutti irribarra namni rafu yoo waa cabse yoo qodaa cabse namni rafu hin jiru namni qodaa akaawu irriba keessa ni jira baa qodaa kana bitii kafali gartee haqa balleessiteen jedhaniin irriba keessa jira وعن الصبي حتى يبلغ مجان تكاتو كيو مجان ماركوتي مجان تكاتو كيو فتاتو كوغوبي مجان تكاتو كيو وان تكتكبلسي اتن كتب مماسيان اما بلغت لما جي وعن المجنون حتى يفيق مراتا عقلين كامني يو بلس اللي اتن كتبم يو عرفس اللي اتن كتبم يو ظلم اللي اتن كتب مراتات يو حجي لك اللي حجين ساين كيبلم إذن شرطي لما فا حجين واجب نمتتو عقلي قباتشو برغا فتمتني أبدا برغا فتمتن شرطين سدفا حجي واجبتو البلوغ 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 شرطين سدفا حجي واجبته البلوغ نمني بالغته دير يوتا اللي بلغونا دبرتي يوتا اللي بالغته فلا يجب الحج على الصبي مجاسبي التي حج واجبته مجاسبي شرطين سدفا حجي واجبا مرتي تاو ندقيس موهن ندقيس من ندقيس لايكي ناقون شرطين سدفا حجي واجبا مرتي تاو البلوغ بلغونا يا علمك يا انتلك يا بلغونا
sabiyyiin hin ballaqne hajjiin itti wajabu. Ballaquu jechuun maali? Hubadhu yeroo hedduu irra deebitee gaafatta. Dhiira yoo ta'e waa sadii keessaa waa tokko yoo atti dhufe ni ballaqa namni. Dubartii yoo taate waa afur keessaa waa tokko yoo isiitti dhufe ni ballaqdi dubartiin. Baaliga taati jechuun bakka waatti katabamuut kaati. Haddii geesse jechuun haddii wasana shari'aa qeebaltu. Wasana wanjallitti katabamu geesse jechuun waa sadii keessaa waa afur keessaa waa tokko yoo itti dhufe dubartiin. Dhiirri immoo waa sadii keessaa waa tokko yoo itti dhufe maali sun? Wasana jira, daangaatu jira. Sadeen sun maal? Tokkoffaa waggaa 15 yoo ga'e namni dhalatee haddii ga'eera, takliifa ga'eera. Waggaa 15 takka jira. Kana booda maasiyaa inni dalagu itti katabama. Waajibaata yoo dhiise ni gaafatama jechuun waggaa 15 geenyaan. Mucaan ati guddifatte, intallati guddifatte boo waggaa 15 geenyaan salaan itti wajabeera.